Ayyee sheekha gaafiin qaba. Obboleettii biyya takka biyyatti heerumte. Hoggaa heerumtu xiqqoo jaarsa wal afaan dhufanii. Inni immoo baatii 3 gara dhiiseeti isiinis deebisee mana keenya dhuftee isiinillee hara biyya arabaa kana kote. Obboleeyyan insha Allah duuba Rabbi subhaanahu wa ta'ala galanni haa ga'u. Rabbi duniyaa tanarratti waan fedhu dalagu. Rabbi ilmi namaa kun Hello. Assalamu alaikum. Duuba Hello. Hello. Assalamu alaikum. Hello. Sudah gak? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya. Gaafiin qaba sheekha. Sagalee gannaa deebisi yoo wiigirra jiraatte. Sagalee yoon gadi deebise waan daqiiqaa tokkoo gaafii gaafatta gaafii dheertuu seenaa dheertuu hin qeebalu yoo gurra qabadhu qayyattu taate waan gabaabduu. Maa gabaabduu gaafadha malee dheertuu hin gaafadhu sheekha uummata akkan si gaafadha. Ayyee gaafadhu. Ayyee waliin dawwaltan. Ayyee duboore. Si bira jira amma. Itti fannifame ayyee. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Mee rakkoon maali silaa wanni jira mee waan jiru irratti durarraa. Ayyee. Jechuun ati dhaggeeffadhu wayita sii wayita dhaggeeffadhu wayita sii jettuun san sii jetteeniti eegas booda xiqqoo dhaabbatteetu mara jaatu jetteen akkasuma oksi miti. Aya eegas yoo duuba. Aya isiin maal goote? Eenyu ni jette? Maaliif kiyyaan kulliif godhe siin jette? Duuba maal deebisteef ati? Ati maal deebisteef? Irraa qeebalteef? Ogguu sanatti gartee Kulliin if godha jennaan ayyee if gootaan irraa os jetteen malee irraan qeeballee jechuudha. Ayame isi kan himma takka. Ayyee akkana jaa akkana akka inni jiru kana akka inni jiru kana. Oo. Haya siin jee. Ayyametti kan isatti. Ayyee haya jetteen ati gidee isin kuulii if godhee wati isin jettu. Malee kulii godhuu isiisan gartee ati irraan qeeballee jechuudha. Gaafni kun gaafuma sii keettee ni rajaatu jettee sani gaafuma sii keettee ni rajaatu godhatte rajaatu jettee deeffatte sani. Halkanuma sani. Malee ati irraan qeeballee jechuu gabaabdutti. Irraan qeeballee jechuuti imma gabaabdutti. Ayyee mee ee amma beektaa dubbiin ammasii qeebaltee moo hin qeeballee? Ati qeebaltee moo hin qeebal? Hin qeeballe. Mee akki gootan inshaallah akki gootan isin lachuu biyya Arabaa jirtaniif Suudii jirtaniif Sheekh Jaabir dubbisaa inshaallah Sheekh Jaabir dubbisaa. السلام عليكم. هلا شيخ السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. أكم نقام جلت شيخ؟ نقام كم فيا؟ قافيك أبا؟ أيه. قافين تياسي أم بكين جلال السعودية عربية هذا؟ واي شبكة إنترنت خنا نما غرغرة. Wanti kuni namoota baay'ee gaafatu namni sheekha itti gaafatu naan jedhe wanti kuni ani arabaan waltee wanta kana gatii qal'aadhaan fuudhee ijoollee Oromoo fi akkasumatti namoota biraatiif gurguraa jira. Akkamii fuute? Amma laali ani arabaa waltee wanti kuni ji'a takka akka Saawud Arabiyaatti riyaala 20 gurgura. Wanti kun mee akkamii haaraam moo akkamii wanti kun Kaampaanii irraa meeqa fuuta? Haaraam keessatti. Kaampaanii irraa meeqa fuuta? Kaampaanii irraa meeqa fuuta? Ani kaampaanii irraa birrii 5 4 akkasumatti zabuuna yoo walitti taane akkasumatti riyaala 3 4 fuudhaan 20 gurgura. Isaan mee wanta kun akkamii addunyaa cise wanta kana gara ji'a lamaa akka shoriitiin dalagaa jira. Ani garuu qarshii 20 gurguraa wanta kun haaraan moo akkamii fakkeenyaaf namni qarshii 115 160 akkasii shirkaa irraa bita. Ani immoo birrii 20 ji'a takka guutuu namaa kanna. Wanti kun akkamii na yaachisee akkamii haaraa moo halaala wanta adda baafachuu barbaadeeti. Kaampaanii irraa riyaala 3 fuuta. 3 4 fuudha fakkeenyaaf akkaawuntii takka jee takka guutuu shabakaa jechuudha waan hunda hojjeta akka ittiin kannaafi wanti kun akkamii na dhibe beektu sheekh. Jechuun yookaan keessa qacolloo adda baasi kaampaanii irraa akkasii fuutee yoo gartee uummanni kaampaanii isa uummanni meeqa fudhata ka biraati kaampaanii irraa meeqa bitatan. Wanta kana namni Oromoo hedduun hin jiru akka isaan namoonni dalagu Araboota dalagaa. Araboota dalagaa karaa asii namoonni fakkeenyaaf ijoollee Oromoo taatu qarshii 60 fa'aatti itti gurguranii anis waan kana akkamittiin nama biraan hin geenye jeetiin gatii qabaa kanaan itti gurguru jira jechuunis. Ayyee. Gaayoo. Wanti kun akkamii haaraa mamu haaraa jechuun naggata yoo kaampaanii irraa akkasii fudhattee gurguratte uumaatiimi garuu immoo waan kana minarrallee inshaallah sheekota gartee biyya arabaa jiru isaan gaafadhu. Isaan itti gaafadheetiin isaanillee ustaaza itti gaafadhu sheekota itti gaafadhu naan jedhani yeroo hedduu si hordofaa siituu gaafii namaa deddeebisa jeetti gara kanatti. Ati kamitti riyaala 3 akkamii fuuta intarneetii? Intarneet abar neeta neeta aappii gurgurama koodii. Ani hin beeku waan kana ani hin beeku ani hin beeku. Natti ulfaata. Okay okay sheekh yoo ati illee nama gaafadhu tuma naa deebisi gaafii si hordofaa. Inshaallah. Okay okay. Ayyee. Dogongora nu dhayti akkas. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Sheekh Sagalee ol fuudhi. Akkam nagaa? Nagaa fayyaa. Meeshaa hojjaatiin qaba. Gaafadhu. Gaafiin fakkeenyaaf nama tokko amma firii sun afuramee jira. Nama kan jechuun gaafa jiru nama kan salaatu biyya sanaatu yoo namaan lola yoo du'aa godhanis yoo sabataa kan nama takka ilaalan. Salaata guyyaa tokko salaatee dhiisa moo akkam? Akkaataan isaa immoo nama takka guutuu nama guutuu takkaan salaatiin immoo nama salaatee gartee dhiisu. An takkumaatu eegaan bare nama kan nama salaatiin agarre biyya salaatu yoo namaan lola jechuudha. Milla kanaatti asii qabri na hojjeesee namaan jedhanii namaan lola. Yoo nama eega gartee dhalate salaati yaanii dadhabanii takka adda lafaaniin kaayyoo taate kaafira. Yoo nama guyyaa tokko salaatee torbaan tokko dhiisu akkasitti salaatee wanni jiru taate kafree islaamummaa keessaa hin bahu. Akkas yoo nama takka gartee adda lafaan hin tuqin yoo taate araarama kadhachuuf hin taatu. Ani beeku garuu eegaan bare nama kan isaa salaatu na garri biyya salaatu jedhanii namaan lola Eega bartee miti. Eega Islaa salaatu agarree bartee nama isa beeku gaafadhu inshaallah. Nama isa beeku gaafadhu. Anuun waan beekaa bar nama kan yoo du'aa godhanii sunnaaf namaatu wal falle yoo du'aa godhanii Beeynaan gaa sitti sitti hime nama takka na dhaggeeffadhu nama takka adda lafaan hin tuqin waan akkasan akkasitti yoo du'ee kaafiraas hin jenne akkas ni qaba. Yaani yoo lafaan tuqee gidduu dhiisee osoo naaf irraa dhiisee maa rakkoo qabu jechuudha. San sitti himee mire. Hayyee gaafii biraatu ni qaba. Ayyee. Gaafiin fiyatamuraa nama waliin jira garuu nama kan amma deessira rabbi araaramuuti gaafa wal fuudhan lafee ilmaan abeeranii jira garuu baadiyyaatti argamtu wanti akkasii an beekummaa hin beeku. Ilmaan Lafti yaanii jaaniitu walii kannan haaloo maal yaaniitu walii kannanii? Haaloo jaanii walii kanna ilmaan abeeranii haaloo jaanii walii kannanii haaloo kan beekaniiti ammaaf walirraa beeksatan akka liqiitti jechuun haaloon haaloon hin liqiinni ni galti. Uumaa teettu nuun galuutti hin jirtu. Hin beeku waan jettu. Akkaan jeegaare fakkeenyaaf baadiyyaa keessatti argamti ani beekullee hin beeku fakkeenyaaf namni tokko biyya fuudhe Ilmaan adeem godhetti kan misilaa warra nuti haalee waliidhaan haalee jaanati horii walii kan namni namni fuudhe. Gizee namni tokko gurbaa fuusisuu haaloo jaanii re'ee kannan yookaan sangaa kannan jechuu jirta? Ee sangaa kannan horii kannan walii. Kannan ayyee. Horii kannan deebi'anii ammaa fuudhii deebisan jechuudha. Liqii ofirraa fuudhanii liqii haaluma haaloo deebisan akkasuma ta'a karaa islaamaa keessatti. Horii horii gartee liqeessanii horii deebisuu saniifi. Horii horii liqeessitee horii deebisuu dandeessa. Rasuulul Islaamii gaala gartee liqee gaala fuudhee gaala gartee deebisee jira. Akkas ni dandeessa. Rakkoon qabdu jechuudha. Aayee gaafiin jedha sadaffaa nama wayiitu jira maatii jimmatarraa hamisa jimmataa fi arbaa inni mandaba sananii handattaanii biraa jedhama jaanii wala fe'amanii jechuudha. Akkuma biraa jedhama akkuma laalatti karaa jaalaa keessatti. Yoom fi yoom jette? Jimmataa fi arbaa isaan hin dabarsu. Gattaanii darii jedhanii biraa jedhatan. Daggattaanii maal godhanii? Du'aa godhatan du'aa jedhama jaanii. Yoom sa'aatam? Hamisaa fi yaani galgala jimmataatii fi arbaa guyyaa arbaa. Galgala jimmataatii fi guyyaa arbaa. Guyyaa arbaa darii godhatanii gattaanii du'aa jedhatan. Isaan hin dabarsu akka afurii wal yaa'anii. Zaan gartee du'aayin itti qeebalamtu asrii booda jimmaa guyyaa jimmataa asrii booda azaanaa fi gartee azaanaa fi qaamaa jidduu halkan keessa salaatulleeyni kana yeroon gartee du'aayii godhatan. Guyyaa arbaa fi gartee halkan jimmataa daruurii godhanii gartee ati rabbi kadhachuun barbaachisa. Immoo guyyaa san qeebalamti jaanii namni gartee waan akkasii amanuun hin barbaachisu. Maaliif filatan isaan? Arbaa fi halkan jimmataa maa filatan ree? Maa filatanii jedhe. Du'aayin guyyaa san malee qeebalamtu gaafadhu isaan deeme. Daruurii maaliif godhatanii guyyuu gootan jii gaafadhu. Gaafadhu. Yoo guyyaa kana. Guyyaa biraan taatu ijiin du'aayin. Gaafadhu. Ayyee. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Hello. Assalamu alaikum. Waalaikum. Sheekh Alii jira jirtan? Eh. Tokko tokko sagalee naa gattee. Akkamatti haasa'e sagalee dhiisi. Gaafii dheertuu miti gaafuma gabaabduu si gaafadha naa gattee sheekudha. Ayyee. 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 Achi booda amma meeqani ta'a? Duboore maaltu dhufe? Ayyee. Inni na haraam hiriyaati yaalaal jee gusa disii kee moosiniif. Soo duuba achi achi fasidduu ama sadiimi. Osoo guma takka dhaggeeffadhu, osoo guma takka sii qesiin jee ama sadi booda siin deeffadha jee yoo ati feete malee ni kaan hin jiru. Hin jiru, hin jiru ni kaan. Bakka hin jiru kan kaan. Awwa hiikamee jira, ni kaan hin jiru. Kaatii hattutti. Adii waa takka. Ayyee ayyee nagaatti. Assalamu alaikum. Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nagaa eenyu? Akkam sheema? Nagaa obsi gutakka. Ah. Nagaa. Seenuu feetani? Ah, bakka gaarii fuudhee jira. Waalaikumsalam. Sheekh gaafa si gaafatu bara. Ayyee. Gaafa si gaafachuu deemnu waa'ee bultii barraa jaartiti. Nama walitti dhufee uummata shan eeguu walitti bakka waliin jiraatanii namni guyyaa keessaa waliin salaatanii salaatu ibaadaa rabbii waan takka irraa qabuun qabu. Obsi gutakka. Ayyee ayyee. Ayyee. Sammuu irra wajjin jiraachuun akka shareetti ulfaataan irra borurra gorsaa. Salaata guutuutti salaanne. Salaataa fi ibaadummaa waan takka illee irraa qaban qabu namoonni deemee kam akkuma fedhe galu. Gurraalee maalummaa jechaa salaatii jettee yoo gorsitee akkamitti namni salaata ibaadaa malee deemaa takka irratti hin beekne waan kana godhi giseettiin siifin salaataa maaliin jiraan nama bakka useetuma rabsoo siifin salaataa namaan hin jedhamu rabbiif salaataa ibaadaa godhuun sumaaf gaariidha jettee bultiin deemillee gortilaafa qabaa ammallee jireenyi kun nama meeqa eegalbitan keessa jirru waan furmaata takka hin jiru gizeen ja'anii gizee itti dubbatan. Khilaaf malee wanni takka waliin sarraa jiru jiru hin salaatu ja'a waan hunduu waan bakka akka namni islaamaa ta'uu waliin ta'e musliim waan kaafira irraa hin eeggamne gizee godhu bakka si wajjin akkanatti jiraachuu hin danda'u jettee yoo itti dubbatte amala kana sirreeffadhu hin sirreeffadhu ala galuu naa wayya. Akkam waan kana Walitti obsi. Walitti obsi. Kanaaf kan obsa. Guyyaa jiru dhufee. Tattaafaa. Ayyee. Mee dubbadhu ayyee. Ayyee. Waggaa qotu ilmoo san baatii sadii irraa kaastee dhaltee ilaa baatii jahaatti namni baanaa jee ni jiru beekte. Ilaa baatii ja'a? Ee dhaltee baatii ilmoo baatii sadii gara dhiisee irraa kaastee dhaltee ta dhalatte tun baatii jaha geessi. Aya. Jawwaalaan illee hin dubbisne eegana barbaaddee jawwaalaan si dawwaltee Itoophiyaarra. Aboo yookaan na hiiki yookaan akka jaartii keetiin mana na galfadhuu jetteen. Ayyee. Awoo jibbisa keetiifin biyyaa deemeeti faksii firraa godhii jeen. Jibbisa keetiifin biyyaa bahe. Ee si jibbeetii jibbisuma keetii biyyaa bahe ani waa dhagee biyyaa hin baane. Dhiitaatu faksii firraa godhii jee diimaadhaan baase. Diimaa irratti dhahee baase. Irratti dhahee baase. Ayyee. Akkasitti isiin kuttee faksii firraa gootee gaa heerumte kabiraati akkasuma afaan sun ni jiramoo jennee eegumaan dhufne shari'aa kana beekuu barbarre. Itti deebitee na hiiki jechuunis hin dandeenye faksuma ofirraa godhi jeenan duraanuu jibbansa keetiifin biyyaa bahe. Ee yoo feete obboleessi kayaasi fuudhu jeen. Waggaa addaati. Obboleessi maaliif fuudhoo? Aboo obboleessi maaliif fuudhe jeetii gaa eegas booda faksii firraa goote. Ayyee. Amma dhiironni kun maal sun akkami jennee jeetii bara adda baafadha adda naa baafadhu ni sodaadhe jettee na si gaafadhe. Si jibbee eega jeen gaa si jibbeetiin biyyaa bee jeeni kagari ani afaan kiyyaanii ku faksii godhi ani gartee faksii godhadhu jee yoo feete akkasiini. Ee. Amma inni Suudi jira. Amma isiin isiin eegas isii Suudii dhufe inni hara biyyaa kutee inni ta biraa fuudhe isiinis ta biraa heerumte. Hamba nagayaaf hin bayi nuguma san gaafachuuf akka gartee shari'aa keessaan baane. Yoo gaanni duraanuu jibbansa keetiifin biyyaa bee faksii deem faksii firraa godhi silaa sii jechuu ni qaba. Faksii firraa godhi jeeni. Yeroo san dhahee waan siin jennaan diimaan na baase jette. Mee ni ilaalla inshallah gaafiin tun xiqqoo ni ulfaatti. Laaluu qabna inshallah. Anaaf ni ilaalaati hin hordofnaan deebisaa ishee bakka ni haatana namni deddeebi'ee bakka tanaan jeeqaa jira. Taate inshallah abshir. Ayyee ayyee galata. Ayyee ayyee. Hello. Salaam alaikum. Alaikum salaam warahmatullah. Siapa namni blog godhuun haraama jettanii dhugaadha. Nama jechuun dhiira siyyana jedhu dhufti yoo blog goote sirri haraami misan. Si galee? Dhiira akkanumatti odoo hundi hin taane tarbittee amantaa namatti haasa'etti yoo blog godhan rakkoo qabdu. Rakkoon qabu san blog godhi. San hin ta'u san blog godhi. Blog godhi. Ayyee lammaffaa shaaworii galaniituma yooniif salaatan yaalaa odoo uffata inni kenna yooni maaf akkuma shaaworii jedhan sanatti yoo godhatanii salaatanii taati. Jechuun qullaa yoo nu du'adha jechuu keeti. Shaaworuma keessatti. Uummati yaani qulluma. Eega qaama dhiqatteefuu maa irraa udu'atta ree dhaggeeffadhu. Eega qaama dhiqattee maa irraa udu'atta yoo qaama kasaalaan tuqin inni udu'attuuf hin jiru. Si galee? Ayyee ayyee. Akkas. Hello. Hello. Salaam alaikum. Alaikum salaam warahmatullah. Sheekha gaafii qaba. Ayyee. Sheekha ani biyya Arabaatiin jira. Miilaa fi abbaa mana fayyaa walitti yaaree ani biyya Arabaa kana eegaan dhufe ala shanii. Ayyee. Inni qabamee deemee akkasitti amata shanan kana osooma ta'ee dalagu jiru dachiitee mana meeshaa deemu. Maallaqa itti ergite? Maallaqa isatti hin ergine. Abbuma kiyyatti ergeeti abbuma kiyya wajjin mana gaarii jira. Oo abbaa keetti ergitee abbaan kee mana ijaaru jira. Ati rabbi si baase ayyee. Abbuma kiyya abbuma kiyya wajjin ijaaru jira. Haya. Akkasitti bakka namnummaan kaate akkamitti hamma lama sitti hin argine abbaa si hojii ijaarsa jedhanii maal jedhanii walitti aarree. Oo sirratti erguu qabdii ati kamitti isiin abbaarra ergitee abbaa hojii mana maa ijaartaa jedhaniin. Eema abbaa hojii mana ijaartee ani sirratti erguu hojii malee. Haya duuba sanirratti aaree lole. Sanarratti aaree lolee isaa obboleettii isaa wal hubatanii jawwaalaan dhufanii na arrabsanii. Ayyee. Kanaaf arraba sanillee waa'umaan jennee warrumatti maddee warri kalaaf isumarraa haadhutti jedhanii itti dhiisa. Amma fuudhee amma fuudha kana eega fuudhee na isheennaanii fudhise. Yoon fakkii karaa godhe akkami jechuutti gaafadha. Ati maaliif na hiikette? Eega haa fuudhee innis fuudhee inni jaartii isaa hojii jira. Hin dandeessu. Eega inni fuunaan yoo fedhe gartee wal dhabdanii san dura hiike na hiikette malee inni fuudhuudhaan na hiike jechuun hin ta'u haraam. Yoo dhufkaa jannataatu na gartu. Wal dhabne haa duraannis wal dhabne osootuma hara qabnuu fuudheen. Ta wal dhabbii kopha gaafa wal dhabdan san jechuu ni qabda. Amma eega inni fuudhe jechuun hin dandeessu. Tun shari'a. Siigu jirraa waan isin jedhu dhageesse? Achi duratti yoo inni kamalee si godhe na hiike jechuu dandeessa. Achi duratti yoo inni kamalee si godhe na hiike jechuu dandeessa. Yoo inni si masruufne yoo inni rakkoo gartee sirra geesse waan adda addaa san ni dandeessa. Eega inni fuudhe immoo na hiike jechuun hin ta'u hin ta'u. Hin ta'u. Hin taatu jechuudha. Hin ta'u. Kanaaf. Hello. Hello, salaam alaikum. Alaikum salaam wa rahmatullah. Sheekh live irra jirtaa? Ee live irra jira. Gaafiidhaan qaba sheekha. Ee gaafadhu. Xiqqoo naaf jaartiitu wal dhabee sheekha afaanumaa wal dhabneet jaartiin dhuftee na hiikii naan jette biyya arabaa tana jirra. Na hiikette. Ee na hiikii naan jette. Duuba ni dhaqqabdee. Anillee gistaniif aareetumaan hiike jeeni. Sadeen rabbi qabu jetteefi. Maal? Sadeen rabbi qabu wayifi jettee hin jee. Sadeen hin jenne siike hin jeeni isiinis siikee sanirra dhaabbatteetuma na hiiteettee gisee xiqqoo torro ijoollummaan bas ijoollummaan teenya waliin nu araarsite. Haa rajaatu jetteen. Rajaatu jeeni isaan kun ni jira moo hin jiru jeetiin sheekha dawwala si gaafate. Egaa siike jetteen torbaan tokkotti immoo guyyuma sadiitti immoo halkan isa walii sin araarsan. Ji'a takka. Ji'a takka dhaqqabdee jirta ayyee deeffattee jirta jaartii teeti. Ni jiraame. Nikaan tokko kute lameen saniin deeffattee amma nikaan moo sadeen irraa tokko kute dipoozita lama qofaaf. Si galee? Galatooma sheekha. Lameen kana tuyinaan gaa ifitti hin tuqinii deemi nageetti. Hello. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullah. Akkam sheekh? Fayya alhamdulillah. Sheekha gaafii takkaan qaba. Ayyee. Sheekha gaaf tokkoon suuditti hin deemu jee biyyaa kee karaa suudii waan osoo hin deemuu bahaara irra dhufne. Ayyee. Bahaara kanarra dooniin nuyi cabxee doonii kanarratti kalaas bultii xiqqisho bubbullee hanga guyyaa 10 takkaa. Ayyee. Kana soomana guyyaa sagal sagal ni soomannaa jennee rabbiin achirraa nu baase. Qodhaa gootan guyyaa sagal sagal ni soomanna jettanii. Ni soomanne qodhaa fi gooneeti sheekha hoggaa achirraa baanu kalaas biyya namaatti hogga seennu yoo akkasii soomannu dhabne jenneetuma wanta godhanii maallaqaa fi yoo nama nyaachise akkam ofirraa kafalee jechuudha. Lakki. Ni soomana qodhaa guyyaa sagal jette guyyaa sagalan soomanuu qabda. Dilan akkana turuu hin qabdu. Maa qodaa seentaati? Yaa Rabbi nu baasii jiituma kadhadhu malee qodaan maaltu si maaltu qodaan fiidati mee? Egaa. Sheekha gaafa san dubbiin ni jabaate. Ni muddamte. Bultuu kudha takka irra bulaa namni nu dura dhume yaa Rabbi gaanuma baasi guyyaa sagal seeraan ni soomanneeti. Guyyaa sagalitti ni xiqqeessitee barate guyyaa sagal. Haya amma duuba soomanuu qabda amma. Miskiinii nyaachisuu Yallaa. Nazir qodaadhaa soomanuu qabda guyyaa sagalan. If qabi guyyaa uummata dhume keessaa Rabbi si baase ati kami guyyaa sagal baallama seentee kamitti ustee teessaati biyya arabaa keessa odoon sooman. Kalaas ayyee firraa hin sooman amma inshaa Allah. Firraa soomani dafii firraa soomani. Ayyee ayyee. Hello. Alo. Oh. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Yes, gaafiin qaba. Ayyee. Gaafii asitti abbaa manaa Suudii kanatti fuudheen ture. Si fuudhe. Ee, gaa heerumeen ture jechuudha. Ee kaa heerume ni heerumte. Ayyee. Biyyaaniitii Yaa walloo. biyyaaniitii qabaate qaba. Biyyaaniitii qaba. Natti himeetuma wal fuune. Ee biyya akka niitii qabu sitti himeetuma heerumte atilleen akkasiimi. Ee natti himeetuma walii galleetuma heerume nama Tolchite. naman biyya kuttu walitti nu oofe. Haya duuba. Amma ergaa wal fuunu shillimaatii jedheeni amma hin qabu jedhee akkasumatti wal wal bira dhufne ergaa wal bira dhufne. Shillimaatii. Baaduma aanana fuudhe hin qabu mal. Maarii jechuu keeti moo? Shillimaatii ahaa naannoo teessanii shillimaatii jaanii maarii baanta moo maal baanta? Shillimaata maali? Laa laa mihiri malee mihiri mihiri miti mihiri malee yaani warqi minaamin namaa bitu. Ee warqii ayyee shillimaatiidha karaa wallootti shillimaatii jaaniini. Ee shillimaati. Inni isa mihiri immoo hoggaa saniif inni qabuuti ani ergeetinin hoggaan isa bira dhufu mushaara irra ta'ee mushaara 500 walii galee mihiri sun mushaara irra san irraa sanuma fudhadhu naan jedhee simarra qabne sin deebisne. Maarii riyaala 500 akkasii. Ee. Maatii jabdu wallaahi rakisha gooteef maashaallah ayyee. Isa immoo shillimaatii kan hoggaan argadhe hin arganne dhuman taa'ee taa'uu hin arganne manaan jedha dalagaa irraa is bahe dhuman taa'uu amma yogaa daddalagas hin qabu biddirga shuun jira naan jedha isuman ofii kiyyaan sanii kaffaru kiraa manaa anuma kan kan waan nyaataaf godhus anuma hin qabu manaan jedha. Ati kayfi- Nuurama kiyya dheetuman ittiin laalle zin jedhe. Ati zim jedheeti miti laal. Ati ta'eefiifuu kiraa manaa ifii kafaltu shillimaatii kamsii bitanni. Egaa daaba kamsii bitame. Kiraa manaa tusii kafalu jira. Biyya Suudii keessatti kamtu daaba namaa bite. Amma gaannin qabu jedheenti dhiisa gaaggaan argadhama jedhaa booda immoo qalabatii shuma 500 kana naa biti oduman jedhuuni edaanni boqu warqi boquuniitiitti ishii biyyaa kana biteera ani quban qabu natti hinne. Oo warqii baquuti jaartii biyya jirtuuf bite. Ee ishii biyyaatii biteera ani immoo qalabatima ishii 500 kana baada dhabde naa biti gaan jedheen hin qabuma jedhaa birri immoo kan biddir jedhee narraa fuudhe isan ani ofii godheefiini kan biddir jedhee narraa fuudhe immoo hin jira beektaa. Biddirii illee itti kan taate hayyee. Ati immoo ajaa'ibaati. Egaa ilmoo irraa argadhee kalas ilmuma tanaa jedheetuma kalas ani qalbii toleetuma nuurama kiyya jedheen taa'ee inni qabame hoggatti qabame oduma addahee ganda hees nan gargaarree muuzii arabsoo oduma dalaguu birri hin qabu mootummaan na qabee narraa fuudhame naan jedhe birri. Itoophiyaatti moo? Ee Suudiitu gaa mootummaan Suudii kanatti isa qabee birri kan dalaguu ture ji'a takka kan dalage hin qabu naan jedhe akkasumatti inni ani itti dhiiseeti amma qabame bu'e hoggaan qabamee bu'e warqi boquu sana kan inni bite namni natti hime. Warqii baquu akka inni jaartii taaniif bite namaaf sitti hime malee ati nagarre. Ee ee namni biraa natti hime isa gaafannaan dhuguma kanatti sin naqu tashiitti sin naqu naan jedha hoggaan isa gaafadhe tashiitti sin naqu naan jedha. Ayyee. Amma naan bittuu dubaati waggaa silaa wal qixa qabaa jedhanii waggaa naan gootuu jedhee yoon argadhe siin godhaa yoon dhabe hin godhu duma jedhu kanarrattis wal hin dhabne inti dhiiseef kanas ammas dhiiseef ani kalas ilmoo irraa qabaa ilmoo tiyya sana laaleetuma dhiise. Ayyee. Amma warra keenya dhaqeennaan lolli kun dhufe lolli saniin hin dhabne amma lolli sun caame birri mucaayis jedhee abbaa kiyyaayis jedhee ergee amma inni abbaa kiyyaa birri san qabee dhaquu hin goone abbaa kiyyaan kottu jedheeni niitiitti birri kennee ofii jalaa deemeera inni qoricha fudhatuun deeme jedhe gaa dhugaa kijiban beeku birri kana niitiin itti kennite yookaan immoo isa gaafadhan hin baqanne jedha amma abbaa fi warra keenya dhaqsu gaan jedheen hin dhaqu yoo jibban warri kan kee kun finxir haa jedhani asis yoo jibbite finxir jedhi malee hin dhaqu gaan fedhan dhaqaa naan jedha mucaan yommuu isa bira jirtu gashadhe. Mucaan si bira jirtu gashite? Ee isheen bira jirtu isa bira gasheen jira. Oggattiin kalas yoo wal hin taane gargarumaa baana na hiiki gaan jedheen akkuma feete akkuma barbaadde yoo feete sinii kanaan jedha akkuma barbaadde naan jedha kalas hayyunan bilbiladha yoon hin jedheen bilbiladhu naan jedha ala xuuluma. Duuba horee maal murteessite ati? Amma yaani ani baadannee kana jedhee narratti maaltu narra jira amma na hiikira hayyuun jennaan uffata si bira jiru namatti naa kenni saniin booda sinii kanaan jedha. Uffata isaa si bira jira moo? Maaltu narra jira gaama? Uffata isaa si bira jira moo? Uffata ta'e? Ee uffata isaati. Duuba uffata eenyu kan itaaf Suudii irraa ammas biyyatti? Obboleettiin ati jirti obboleettiitti naa kennii jedha uffatatti. Itti kanniif kaate yoo gartee waa takka siin goone egas hin masruufne wanni hin jenne uffata isaa kanniifi khalaas akkana gahaan gartee sii akkas. Yaani gaafii kiyya sana birri kiyya isa biddir jedhee maqaa biddiriitiin fuudha sanis gaafatuu nan danda'a. Ni dandeessa ni dandeessa qabeenya keetii bara maallaqa keetuutti erguu hin qabdu katti ergite cufaa'u gaafachuu dandeessa horiitti ergite cufa gaafachuu dandeessa. Ogaan amma niitiin tis mucaa tiyya guddisuuf jedhee yoo nama bilbilee karaa takka niitii kaasaa ogaan mucaa tiyya gaafadhe maaltu mucaan tan ta'eefi kan mucaa gaafattu maali naan jetti egaa maaliif akkana jettaan jedheen jettaan hin jedhini hin lolin jedhiin ogaan jedheen hin jedhuun naan jedha akkasitti irraa wallaaleetuma nama galas baadan taane adduma baanaan jedheen ogaan immoo warra isa keenya bira ga'e ishimattu fedhe malee anarraan hin dhufne ishimarraan dhufee jedhaan. Ati yoo galuu dandeessee silmoo ta'etti gale akka malaa godhi inshaallah. Reefuun gashee ilmoo baadan gashee reefuun gashee ilmoo baadan gashee duuba kasaareen gashee kasaaraan gaffalla reefu ji'a sadii. Ilmoo sanuu riyaala meeqa galchi riyaala meeqatti kafalta dhuga baanta hayyee dalagadhu hayyee akka rabbi si godhe gaa galli. Amma kalas yoo na hiiki jedhe yoo na hiiki jedhe wahuunarra hin jiruumi ani karaa kiyya. Jechuun gaa yoo inni waa takka siin goone ni dandeessa. Masiihuun masruufuume kun. Waan takka naan goone ni numaa anatu isa qabeera sitti sanuma qabee ture baada garee ilmoo tiyyaa jedhee ergee garuu kana guutuu naan agarree waan hunda na dhoksaa waan hunda na dhoksaa yoo ani waan akkanaa deemaa sin agarsiise. Akkasi ayyee taate ayyee inshaallah. Ni dandeessa. Gaaffii lammeessaa qaba immoo. Dabii gaafa hin dheereessin akka kanaatti. Ndiyo, misgida nadoo takka bira gaan dalaguu birri misgidaa tokko misgida ijaaruu jira irsi kiyya faan jedheeni mana dura akkasitti birri misgidaa 1,100 kanatti kennan. Riyaala 1,100. Duboo. Amma jaarsi kiyya kuni muqiini tokkotti bilbilee dhufee sirraa fuudhu 100 dhiisi 1,000 itti kennii jedhe toolee dheeni akkasitti itti kennee oolee gaan buletii birri kan maaliif itti kennite jedheeni jennaan immoo biddir fudhatee naan jedhe. Birri masgiidaatiin maas itti kennitanii? Isattu itti kennii naan jedha 100 irraa dhiisi 1,000 itti kennii jedhe ogaa jedheen ani 1,000 itti kennee. Kaja'u kun dhibbattii takka immoo itti kaja'u kun namaati birri masgiidaa bira keessee jira. Kaati birri masgiidaa bira keesseetu itti kanne liqii itti kanne jee isaatti kanne moo eenyu? Waqtiin ana bira jira birrichi waqtiin ani itti kennu birri duubeedha naan hin jenne itti kenni 100 irraa dhiisi 1000 itti kenni naan jedhe. Katti kan isin jedhu kun eenyuun jedhe? Jaarsa kiyya gaa jaarsa kiyyatu muqiima tokko kenni naan jedhe. Ati jaarsa kee maallaqni kan masgiidaa jettee itti himne? Maallaqa masgiidaa? Itti himeen jira kan misgiidaa jedheeni arabinatti kennee jennaan misgiidicha immoo isaanuma jaarsisuu ture biyya keenya kanatti. Masgiida isaa jaarsisuu jira? Amma maaliif waqtii san isaantu jaarsisuu jira isaantu jaarsisuudha sa. Isaatu amma nutti ergi jaa duuba natti ergi siin jee? Muqiima kana kenninaan jedhe 100 dhiisiiti 1000 itti kenninaan jedhe. Haa itti kennite hayyee. Hoggaan itti kenne oolee bulee gaafannaan duubeedha in kaffalaa naan jedhe amma ishii 100 ammoo osuma kenneen jira yoo inni duubee san kaffaluu dhabee raate dhihoo lakkoofsa isaa barbaaduu ture yoo kaffaluu dhabe anarra wanni jiru jira moo narraa baheera. Maatti kennita duubee ijaarsa keetti liqii maatti kennita masgiida maallaqa masgiidaa sirrii miti. Sirrii. Isatu liqii itti kenne bara quban qabu anaafuu isuma dabarsuu. Ati masgiidumaaf kennuu qabda. Masgiidumaaf kennuu qabda hin ta'u wanni akkasii wanni akkasii hin ta'u. Ayatana maayitana fuuneeti inshallah dhaabna. Salaamu alaikum. Waalaikum. Salaamu alaikum sheekha. Waalaikum salaam warahmatullah. Egaa fi takkaa qaba sheekha. Aya. Kan yoo sagalee haa tokko naaf gidduu dandeessaa. Waa hedduun takkuma. Maal ni sodaata atis ka dhiiraa dubartiillee ni sodaata atillee ni sodaata. Ha? Qaqqabu? Waa wantoonni waa nama waa. Haa kunoo qaqqabe. Haa qaqqabe kunoo hayyee dubbadhaa. Hayyee. Riyaala 4000 si kennite? Duuba kam goote du? Haya. Achuma hojii jirtan gaa yaaddi ta'e tana. Haya haya nama artisii kan nu fidi jetteen. Maal saniin fedhe jetteeti jawaala qilleensa irratti sira cufte. Oo jawaala hayyee haya. Ah. Haya dubo. Aye. Haya dubo kantet. Aye. Haa. Ayyee. Tana keessatti illee naarte hiikteewu kutte. Ayyee. Ati eega jirte guyyaa meeqa? Sirri rajaatuun guyyaa meeqa eega jirte? Lee rajaatu ni dandeessa. Hayyee duuba finnee aya fixi gaa gabaabsi. Isin na dhageeffadhu. Isin galuu yoo feete isin jaartii teeti. Ati guutakka hiiktus ammallee jaartuma teeti. Jaartii akaama jaartii teetii keessa jirti. Rajaatu jettee deeffachuu dandeessa. Adeera gartee wanni jiru adeera gartee reyaala 4000 yoo inni nama biraadhaan liqeessee isiif kenne maallaqa san kafali. Dhumatti hangasuma jaartii deeffadhu. Adeerri isan naqu abbaanuu isan naqu. Jaarsa jaartii jidduu. An beeku gaa. Amma isiin deebuu feetiimi eega hiikte guyyaa meeqa? Eega hiikte guyyaa meeqa boonu dhageeffadhu? Deeffadhu rajaatu si deeffadha jiin deeffadhu jaartii ta'e hangasuma dhumatti. Tiriis adeera. Maallaqa sii kan taaf kaa reyaala 4000 maallaqa sii deebisiif. Maallaqa sii duraan tuqin. Eega deebisiif akkas. Galatoo. Jara keenya insha Allah yeroo biraa walitti deebinaa nageetti. Salaamu alaikum warahmatullah.